Kunoo warra hangafoota keessaa tokko Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Macaafa Daani'el Raajicha boqonnaa 10 lakkoofsa 13. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Samii keessaa lolli ka'ee Mikaa'el jawwee sana moo'ee. Hin dhaabbatu fuuldura isaa yoo sargoo dafee kufa. Ati nuuf dhaabbadhu gargaara keenya. Ati nuuf dhaabbadhu gargaara keenya. Jabina nuuf kenni Mikaa'el abbaa keenya. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Olla keessaat yoon gatame haadhannaan kee na gargaare. Afaan leencaat anaaf cuftee ariifattee tanaaf dhuftee. Ati nuuf dhaabbadhu gargaara keenya. Ati nuuf dhaabbadhu gargaara keenya. Jabina nuuf kenni Mikaa'el abbaa keenya. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Waa'ee ijoollee isaaf saba isaaf dhaabbate. Afoomiyaan si qabatte yaabeeloosi saakattaate. Fannoo kee agarsiisi jette gargaarsa keetiin mo'atte. Ati nuuf dhaabbadhu gargaara keenya. Ati nuuf dhaabbadhu gargaara keenya. Jabina nuuf kenni Mikaa'el abbaa keenya. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe. Waa'ee
ijoollesaaf saba isaaf dhaabbate waa'ee ijoollesaaf saba isaaf dhaabbate. Baariyaan ilaaltee jireenyattee isaaf jijjiirtee yoo jabeessee abbaa keenya nurraa dhorkee diina keenya ati nuuf dhaabadhu gargaara keenya ati nuuf dhaabadhu gargaara keenya jaabina nuuf kenne Mikaa'el abbaa keenya. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe waa'ee ijoollesaaf saba isaaf dhaabbate waa'ee ijoollesaaf saba isaaf dhaabbate. Warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe warreen hangafoota keessaa Mikaa'el na gargaaruuf dhufe waa'ee ijoollesaaf saba isaaf dhaabbate waa'ee ijoollesaaf saba isaaf dhaabbate. Mikaa'el hangafa argamoota gargaaraa fi ganamoota namni adduu seefikee gafuute si eegatte lubbuun koo hanga dhumaatti. Mikaa'el hangafa argamoota gargaaraa fi ganamoota Mikaa'el hangafa argamoota gargaaraa fi ganamoota namni adduu seefikee gafuute si eegatte lubbuun koo hanga dhumaatti. Mikaa'el hangafa argamoota gargaaraa fi ganamoota Denne ko baay'eedhaan lakkoofsa hin qabu Mikaa'el seedaan kan qaqqabu gargaara foobiyaanas na gargaari seenaa gosaa badaa ati naaf jijjiiri. Mikaa'el hangafa argamoota gargaaraa fi ganamoota Sana jabeessuu naaf ergi humna kee gargaarsa hin qabu na eegi mucaa kee boruufsi naaf dadaa naaf ta'e waami koo yommuu sin daagaddu Mikaa'el gaakoo. Mikaa'el hangafa argamoota gargaaraa fi
gargaarsa hin qabu sumaan eeggadha lafaaf samii irratti si'itu naaf abbaadha abbaa fadhaa korraa siinaaf dadhaani ana kanaaf yaadoo si qofaan qabani. Michu amana magana mandagane gapa gidira gos kana rambagane si kufanga bani ana gayada tu gochatina bolte ke sikonda gatu nu kakaastee kan nu eegalchiiste nu waliin ta'uun kan nu jajjabeessite waaqa abboolii keenyaa ulfinniif galanni guddaan ol teessoo kee Aariyaam irratti siif haa ta'u hanga bara baraatti ameen. Angafa ergamota humna waaqaan diina kuffisteerta eegumsi kee nu haa dursu diina kaan nurraa kuffisu. Angafa ergamota humna waaqaan diina kuffisteerta eegumsi kee nu haa dursu diina kaan nurraa kuffisu. Saba Israeli dura bote raya faraoni salbiste araran goto gara Kenya dorra fagesi dina Kenya. Gargara Daniel kana poti oluman ke kenna waaqayyooti nus nu gargara ko masani akka jiraanno
gooftaa waliin. Egaa aboomiyaa kan baheeraan yaaddaa kan jijjiirte gammachuun qorumsa seexanaa jalaa nu baasi daandii jireenyaa nutti agarsiisi. Saba Israa'elee dura buute raayyaa Fara'oonii salphiste araaraan koottoo gaara keenya nurraa fageessi diina keenya. Qulqulluu Mikaa'el hangafa ergamoota raayyaa ergamoota gargaarsaa fi ni ariifatta. Mikaa'el naaf kottu har'a seefii keetiin dinni kufeera. Situ dursa raayyaa ergamoota gargaarsaa fi ni ariifatta. Mikaa'el naaf kottu har'a seefii keetiin dinni kufeera. Afoomiyaadhaaf daftee birmatti dursite dinni isheen mormuu leeyyoo uffatee salphate. Har'as ni jirta gargaarsaaf dhufte ni balaalita. Ansi waammadhee leeyya'een beeku na gargaartetta. Situ dursa raayyaa ergamoota gargaarsaa fi ni ariifatta. Mikaa'el naaf kottu har'a seefii keetiin dinni kufeera. Lafoona keessatti Israa'eloota ati gargaartetta. Halkan ibsaadhaan guyyaa duumessaan ati golgeetetta. Har'as ni jirta ellaaf dura koo marsite. Riqaanaaf ta'a daandii jireenyaaf kadhaan kee. Situ dursa
raayyaa ergamootaa gargaarsaaf ni ariifata. Mikaa'el naaf kottu har'a seefi keetiin dinni kufeera. Daani'eel olee afaan leencarraa eegame irraa addan baanee cina isaa jira eegumsi kee. Dafii naaf kottu ati naaf dhaabbadhu eegaa koo narraan fagaanne naanna'ee aadaa dinni koo. Situ dursa raayyaa ergamootaa gargaarsaaf ni ariifata. Mikaa'el naaf kottu har'a seefi keetiin dinni kufeera. Situ dhaabbata fuula Waaqayyoo guyyaa falkanii qulqulluu jecha isaaf sagaddaa osoon nuffini. Cubbuu koo baay'een gaddisiiseera an Waaqayyooni. Ati na araarsi uumaa koo waliin kadhannaa keeni. Situ dursa raayyaa ergamootaa gargaarsaaf ni ariifata. Mikaa'el naaf kottu har'a seefi keetiin dinni kufeera. Situ dursa raayyaa ergamootaa gargaarsaaf ni ariifata. Mikaa'el naaf kottu har'a seefi keetiin dinni kufeera.